Hello hello, kabajamtoota dhaggeeffattoota Soorsaa YouTube, fayyaa nagaa keessanii jirtu? Fayyaa keessan isin jira? Ani jira, galata Waaqayyoo, nagaa kooti. Karaa deemee dhufaa jiraayyuu, waxii hojjedheen jiru, anis diidan deemee dhufaa jira. Kanaaf qaaraa biddeen nyaadhu, qawwaxa godhaa dhufa. Sirriitti agarsiisa waan ta'eef naan dhufu, kaameraa koo sirreeffadheen eegaa. Amma inni ba'utti niisu. Dhufaa jira isin jedhe, dhufaa jira. Eenyu? Bani mee? Eh? Bani jedhe. Hafuura tokko ta'u. Nagaan isiniif haa ta'u. Nagaa waltee waltee. Ta'u. Yaada. Naguma. Nagguma si koo. Waan naguma. Dugbaara. Maal harkaan boodika. Nagata. Naguma. Naguma waltee waan qorritee. Kursii adoole. Nagaa qorruun gahe. Taa'ika. Maali wanti ta'e, waan lallaafaa waan dhuguu argadhe. Waan dhugdu, waan dhugdu barbaadde taa'i, nu dash. Dura waa nyaadhu, kaame waa dugda. Waan lallaafaa yoo jiraate waan dhugu. Lallaafa. Akkan ganama isa biraa beektan jira. Nyaara kee waan tokko hin gammasne. Waan tokko hin nyaanne. Dhugaadha. Waan tokko buna tokko irra hin dhugne. Maarra bidda nyaatta arga eegatte. Nyaatta kaatee dhugda. Duuta kana jedha maarra. Mataan isa akka waatti na dhukkuba. Eh? Mataan inni dhukkuba akka waatti. Maal biyya nyaatti wanni nyaatamu hin jirre deemte? Maal jechaa nu itti bahin. Ani diida oolee nu bahin. Sobin. Diinni maal? Anu kararraan kutadhee nyaaddeessa. Diida jecha deemte. Diida wayiin naqeerfe. Mana nu ooleenis. Dhugaadha. Dhugaa mana nu oolle. Eessa eessa deemte? Maa eessa deemte, harka galu sitti ni banna nyaatte. Amma sammaan beerstee fa'aa bira naqe. Sobne gaammoo tanallee. Sobni foon haadha koo. Foon haadha koo. Dhigaadhu, bakka nyaatta dura nyaattee haatee haasofta. Aristee fa'aa bira na godheetti dhaqxe. Eega waan rooree mana ooluu na dabbarraa hin deeme, amma sammaan fayyibannaa san duukaa uffata san bichaa miccee. Tanallee na fuufin tanallee. Maal isa fuufare? Irraa ishii si bade. Arafa. Dhigaadhu, meennaa ta'u sagalee maal si du'ee. Dhigaa bishaan anna saamuna. Saamunaa si du'aa kaatee fudhattu hidhatte. Bunni daffee. Amma inni feesiin jedhamti, bunni daffeeraa innaa kun kaana wuyi. Xiqqoo hiyyee sin qabu. Sheemsa kan futa qabare, amma inni feesiin jedhamti immoo amma kee dikka kee daffadhoo barbaadde. Waxii hunda jennu kan buna miti. Kanaafis warra maal ani. Eh? Maalla? Wayyoo wayyoo, haadha too, haadha too, haadha too, haadha too, haadha too, haadha too, danda'e. Waxiin hojjenne shamman waxii hojjettu kan nyaadhu. Golfaayi. Soogidda nan nyaadhamu. Eh. Qalladdamu. Waan qalladha. Haadha fi soogidda nan nyaadha kana. Sitti badee nu waxiin hojjenne sin jechaara, mana noollee nagawwi. Amma inni sin jechaara miti moo? Aadaa maal gochaa, maal maal gochaa dhuftanii? Achi buluun didee? Achumaan buli siraa goote na waxadhaanu. Yaada kee dhiyoosii ta'e nyaadhu. Hojii ta'uu baate immoo kee waxadhu. Sitti naganii darsitti. Siinuu sitti mee nyaadhu, bakka hosii ta'e kunnoo sii kenne biddeen. Kaara fi ani nan nyaadha, kaara fi soogidda. Kaara soo qaba nyaata na eessi jedhe, kaara soogidda. Dee maala isaa? Namni ta'e jedhe kaara soogidda. Ati sorma dubbiin na eegdaa, waan biraa dhiiste. Dubbisa qaba. Jechuun kana. Nyaata waa ta'u maas hin godhu, kunoo bishaan yoo barbaadde. Biriindaatti fili. Hojii kan biraa naa wajjin ta'u hojii ta'e nyaadhu, ani diida waliin fasira dubbisee nuuf isin jedhan nageessu. Bishaan waan dhugamaa si yaafu. Dhimma keetii, yoo nyaatte nyaadhu, dhiiste muka dhiisi deemi, bakka dhimma kee iddoo barbaadde deemi nyaadhu. Iddoo midhaan hin jirre ooltee dhuftaa? Deemee katamaadhaa bitadhee nyaadhuure. Ee. Kaayi bayi. Maallaa hojjechaa ooltee dhufte yoo barbaadde deemi bitadhee. Deemi maal haasa'aa gaaruma. Maal ati lafa abbaa kiyyaa kam naa qotaa oolte waxxoo. Darbaa kee mana oollee sin jedhan nageessu. Maalidha? Bakka manuma oolee dirqamuu mana oolee bakka waan nyaatamu si hojjechaa oola gaa. Anuu na waxaate maal maal gochaa inni jettani. Kaayi waxa ishee. Yoo barbaadde. Ati immoo algaarra taa'e ka ol deebi. Algaarra maal na dhukkubaa? Bashitanya seete moo maal odeessaa? Maalidha? Na dhukkubaa qoy. Na harkatti dhaamuudha kaate malee kan namni qaarraan kanan qaara fi Nyaadhu yoo si ta'e yoo si ta'u baate muka dhiisi deemi. Kaayi. Nyaadhu midhaan eenyu maal biyya biddeenoo akkoo biyya keenyatti qaaraadhaa fi ashaboodhaan ni nyaatu nyaadhu. Maal haasa'aa? Situ beeka, situ beeka, waan ati naaf goote. Ati bakka waan namni si dubbate takkitti si sammuutti si dhufuu natti fakkaate. Waan godhaan si wajjin gubadhee bakka hin ta'u. Doonichi buleera adda iyyuu. Maan bulirree maal dhuftare? Kan natti fuudhee otoo. Maan bulin hin jedhe maaltu si kadhate? Maaloo dhuftes maal hojjette? Nyaadhu birriin daastee kunoo sii bite nyaadhu. Achi siqi dhagaa achi neela. Waan nyaataman biraan jiru sun nyaadhu. Erga akkas ta'e immoo kanumaan dhugee fannedha. Bakka achi siqi neela. Nyaadhu ofitti gadi. Nda'u nu fidiyyuu bana. Hojii qabu gamra naa oolteera. Hara hara dhugaa rabbi nan gubadhe waan itti naqi. Hin gicu. Nan gubadhe dhugaa. Dhimma nyaadha ishee dura. Nyaadhu biddeen kuna. Namni kanaan nyaata jedha. Kanaan nyaata qaara soogiddaa nyaata namni soogiddaa nyaata. Ee chaqoona na watte watiin. Qoxii wanni nyaadhu qaaraadhaanii kurru. Kanaan kanaan nyaata nam. Kanuma nyaatta irbaata. Maal isheen kun ijoollee akkatti haasofti? Bakka mana lolleeni. Bakka. Mana loollee yoo ta'e taadha. Eenyu hojjetaree ani shikarii keeti. Shikarii keeti maal lafa lafa naa qotu dhufte reesi. Muun irratti qalladuu barbaadde. Ti. Tolfitii sanuu. Kaasi kana achi na fuuldura. Midhaan darbatiin kan midhaan gooftaa kibrii qaba. Aadaa kana soogiddaa soogiddaa nyaata nam. Maasitti baate maasitti harka dhiqattee nyaattu sogiddaan biddeen ho'aa biyya keenyatti qaaraa fi shaboodhaan nyaatu. Nyaadhu. Ee nyaadhu hoo singusha kunoo nyaadhu hoo. Maal jeesa hoo hoo qaaraa. Oo dhufu hin jiru qaama waxii hoo amma ka'ee hojjedhutti natti taphatamii qaama hoo nyaadhu maal si godha shaboon hoo. Nyaadhu. Nyaadhu boo silkiin irratti hin kaasin nyaadhu midhaan. Maal haasaa lafa fakkaata fi gurraacha'e. Naaruu ijoollee dubbadhee naaruu. Mizinoo yookiin bakka seete mana mana. Mana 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 dhaqa. dhugaattaa. Hoggaan ani manaa Kanaan si gaafadha dooltee dhufte. Ani illee fira Bakka biraan deemee bakka sitti himee. oolee reef saatii. Ani fira biraan oolee dhufe siin jedhe miti. Ati dooltee dhufte natti himtan da'u. Hin situu natti himuu qabu. Bakka oolee dubartiitti mayaata Haa hojii. dubartiitti maa dubartiin eenyutu nama miti jedhee. Ejjaa sagaliin hin dhalanne siin jedhe dubartiin. Hee? Haasofte amma akkanatti. Maalumaafuu piraankisi godhee jira bakka. Piraankiidha. Piraankii si haa godhu kanaafidha kana soogiddaa fiddee dhuftee. Maalumaafuu sii godhe. Qaaraa qaaraadhaan fiddee piraankii na gootaare. Haadha nyaata maal gootare? Maal bakka abbadde kun dhugaa biraan ciiratti nagaa gaafadhu minna. Asitti banteertamu. Na. Nagaa ooltanii sin jara keenyaa fayyaa jirtu. Gorsaa utuu nagaadha akkam fayyaadha jirtu kun akka soogiddaan na nyaachifti kun hojii ooleen dhufe mana ijaarsa oolee. Hin turte ijoollee turmaan duute. Uffee sinan jaalladha baga jiraattanii. Sanuu sinan jaalladhattan hin gaafamu. Sinan jaalladha taadha waan jedhamuun. Kunoo gaarii dhiiraa minaan nyaattan malee nama jaallattan nyaadhu kunoo minaan. Anuu maalidha xoomiidhaaf iddoo. Sanuu waan ati jaallatu. Kanaaf kottaa midhaan nyaanna nu galateeffadhu. Galanni siif haa ta'u gooftaa koo nyaata kana fubbisi nyaanni ulfina kee bakka dhaabnu maqaa Yesuusiin ameen. Ameen. Qaaraan nu kennitu soogiddaan nu kennitu nyaanna. Kunoo coggaarraan gubadhee yaade kaa yeroo inni karaadha deemee dhufe. Sila na bira lafa ilaalamee amma waan fakkaatu lafuma fakkaattaa bee na bira. Lafa. Maal goota too kanuma nyaattee bulta ta'e. Yeroo xiin hojjennu piraankiidhuma ta'e maal goota? Dirraashi si ballecha. Narbakke. Ofii fudhattee beela. Hara koottaa nyaadhadhaa. Maal nyaattanii fuuf gubattee maal haasoftanii dura nyaadhu malee. Gubachuun gaarii. Qaaraa fi ashaboon nyaachisanii waxii hojjedheen jira garuu. Nama ganama qursii manaa nyaatee ba'ee amma amma kana iyyisiisu teessisanii. Hojii keetti ga'a. Sii godheera siin gaabbu. Maal kun immoo misoo giddaan natti gadi fuutu turma maal ka'e Nyaatta kasoo giddaa maal sitti badimu? Birciqootti naqi. Piraankii godhan coggaarraa gubadhee yaadee koottaa nyaadhaa irbaata nyaachaa jirra. Yaa mateetta. Nan gubadhe kattan gubadhe na ture. In kajeeltu mucayyoon tokko biddeen qobe biddeen baay'een kajeelanaan jettee turte. Nyaachaa isinii deebisna koomentii keessan. Lafti meeqa akka argama minaamin jettee na gaafattani. Mucayyoon ati ani tachiidha adaraa sin barbaada jette sunis lakkoofsa bilbilaa asirra godheen jira. Achiin weesaappiidhaan na dubbisi, weesaappiin koo banaadha barbaadde himoodhaan. Nu dubbisi. Warri bitachuu barbaadan immoo mucayyoon kan biraa immoo birrii meeqaan argama lafti miti manni jettee turte sitti himna nyaannee kaane. Ammayyaa. Gabaasaan qorannedha. Akka beektutti birrii meeqaan akka bitamu kan kaartaa qabu? Kaartaa qabu 100,000. 100,000 moo kaartaa qabu mana bee lafa miti. Mana wajjiniini. Innaa manni birrii meeqaan bitamaatti? Mana 1.1 miliyoona waan ta'eeti. Mara sagalee keetti dabale boo lafa kaanii hojii hojii hojjetaa dhaggeeffatu. Kanaafuu manni kan ani gaafadhe manni tokko 1.3 miliyoona jedhan, mana bareedduu tokko. Kaaree meeqa? Kaaree 200. Manni luukii meeqa ofirraa qaba? Mana luukii 30 ta'uu laata? Duubarra xiqqoo gadi siqa. Asfaaltii irra odoon ta'in. Kaartaa qaba 1.3 miliyoona .3. 300,000 jedhan. Kanaan bitachuu hin dandeesse jechuudha abbaan mucayyoon nu gaafatte. Yoo immoo duubarra immoo kan manni inni hin taane immoo 650,000 jedhanii, manni tokko jijjigduutu irra jira, yoo gurgurameef kaan hin beeku ergasii. 650,000? Hayi, kan kaartaa qabu bar wanni gaarii. Amma kaartaa qabu immoo kaartaa mana irratti ni ijaaratte immoo 550,000 hin bitti, 500,000 fi birrii. Hayi, waan kaartaa qabu waan geesse bichaatti maaliif? Jechuun lafa duwwaa kanan gaggaafadhe. Lafti tokko immoo lafa hin barbaadatachiidha adaraa itti. Adaraa kan jette sanaaf. Lafa duwwaa bakka kaartaa kan qabu 600,000 hin bitti. Dallaala maal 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 odoo hin jedhin jecha. Daldala malee lafa bichaa 600,000. Kaartaa kan qabu. Eeda. Kaan immoo boru gaafadhee axxaarree adeemsa boodetti inni kan garee sana tan gaafadhe kaan immoo yeroo sana. Kottaa biddeen nyaadha nyattuun surmaa bakka hara keessa baatee baddee. Haara koottaa nyaadhaadhaa maaloo, tokkuma takkan isin gursha, koottaa ruuzii dhiisati. Ana dhiiftee isaan gushitaa? Haa, jechuun kaan. Jechuun maanniree? Hoodhu kaan. Barbaadu. Isaan gusha hin jenne ammatti. Hoodhaa isinuu nan gursha ishii. Hosh. Abbaan koo badee, abbaan koo badee, afaan nama siiftan narraa fudhatte laa sinii fidi. Nyaadhu. Abeet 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 abeet. Bakka bakka. Biddeen kee? Ani hin quufne garuu. Dhugaa. Dabalee nyaadhu. Dabaladhu nyaadhu moo dabali nyaannaadha ree? Bishaan bishaantu naannoo hin cufu. Maatti gurtee bishaan maatti gurti nyaattu dur. Garaan na dhukkubaadha. Ijoollee yaada yoo nan quufee beektu garaa bira qubeettiidha. Maaloo maaloo, karaa kanaa deeme. Kanaafuu maaliin nu haa dubbisan? Wayi maaliin nu haa dubbisan? Humna keechaan natti hima, akka humna keechanitti immoo isiniin bita, rakkoon hin jiru, humna keechan bichaa natti hima. Fira keessan wayiin obboleewwan keessan faana jechuudha. Adas akkamatti qilleensa irratti ta'are. Kaartaan immoo ana bira isinii ta'a. Ani waan nama barbaadu jechuudha akkuma argitan. Kaartaan na bira isinii ta'a. Ana tolsinii kaa jechuudha. Gaafa dhuftan mana koo dhuftanii narraa fudhattu. Akkoo Jaalan. kan bitu isa Dafaa bitadhaa. Baay'ee dabalaa jira. Irra kaawwadhaa isiniin jenna. Kanaafuu lakkoofsi bilbilaa akkam akkamitti nu argatan? Lakkoofsa bilbilaa achirra hin goone fiide. Amma kan barba yoo hin laalle taagaa viidiyoo sana. Yoo barbaaddan immoo lakkoofsa bilbilaa duwwaa 9 22 Isaan miti qaqaxataan dawwalani koo hawwa isaa pirra dutti malee. Qaxataa WhatsApp irra jiru 34 44 58 87 hello jedhaa dawwala. Imoonis banaadha. Gaafii qabda hundumaa na gaafadha. Akka haqimii keessanitti ilaallee isinii binna imaanaa keessan hin nyaannu. Nutti dhaga'ama gadina isin dafqitanii. Sagaleen kee hin dhaga'amu garuu. Kanaaf akka humna keessanitti akka ergamaatti akka ergaatti isinii ergamna. Dafqa keessanii akka ija godhatuun barbaanna. Kan keenya. Akkuma keenyatti isinii ilaallee isinii binna. Nu gaafadhaa. Waan barbaaddan nu gaafadhaa. Waan keenya hin raawwatanne kan keechanis isinii amanamummaadhaan isinii raawwanna. Kan achi ta'anii 1 miliyoona 2 miliyoona maalii jedhan otoo hin ta'in waan qabatamaa waan ofii kootii gaggaafadhe isinittan hima. Borus immoo gaafadhu naan jettan gaafadhen isinitti hima. Rakkoon hin jiru. Indoo ollaa keenya sana bitachuu barbaadu lafti hin jira miti yoo gurguran. Ollaa keenya immoo kan kaartaa hin qabne binne nuyi. Itti hojjechiifna kan. Isa immoo adeemsaan kaartaatti hojjechiifnanneeti. Hin barbaaddu taanaan immoo ollaa kiyyaa guuteera. Akkana nama itti ijaaraa jiru kana lafa duwwaa guutee jira qotee bulaati. Bitadhaa kottaa na bukkeetti ijaaraa kan jiran baay'eedha. Ollaa nuu taatu yoo wayi. Kana fakkaata dubbiin. Quuftee biddeen? Garaan na ciniina hin cimaan. Hin beelofte kaate maali midhaan hin jiru biyya deemte. Midhaan hin nyaattu? Jaraajummaa hin nyaanne biddeen? Bishaan ofitti hin guurin buna dudda. Atillee anuma jalaa fixuuf gamaa irraa waan waan biraatiin deema akkas godhaa. Maal waan ta'e garaan ol koochaa ofitti gadi guuruu Na ciniine. Maali? Bishaan amma jala dhugeerte. Dhugaa waaqayyo qursuma nyaattee baateen jirtaa? Isuma bicha. Maa balaasitti bu'ee? Maal dubbanna ree kana ka hojii dhannee manaa baane karaatti waa nyaachifamtan manaa baane. Surmaa moo? Buna akkamitti obsitee mana geessire? Maalin achii kotteen koo warra annen jedhe isaan bira. Takka bolokkeettiin irraa buusaa takka ashawaan waliin makaaf ijoolleen gagam akkatti dhaabatanii ilaalu ijoolleen. Isa booda haasofna. Eh? Isa booda haasofna. Waan biraatti. Kanaadha. Nagaa wajjin nuu tura. Sin Sin jaallannaa. jaallannaa. Anatu sin sin Jabaadhaa. jaallannaan jedhin sin jaa sinan jaalladha anatu. Sin jaallanna maa ta'u si bira Sin dhufu. jaalladhan jedhin qaama. Sin jaalladhan jedhin haa ta'u. Sinan jaalladhan jedhin sin jaalladha naan jedhi. Sin jaalladha. Okkoo isaan hin jedhin hin jedhin isaaniin anatu jedhaan. Sinan jaalladha. Hin jedhiini. Indee nagaawwi. Maal ta'ee? Akkamitti ree Ani sinan jaalladha anu waan barbaade. Of eeggadhu. Of eeggadhu. Sinan jaalladha hin jedhin. Dubartoota laala waan ta'eef hin ta'u. Ana jaallata ati dhiira ture maa jaallata dubartoota na jedha. Ati maal Of eegi. Amma akka fi dabalata. Fuudhaan fuudhaan olee. Siibaga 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 siibaga. Sinan jaalladha hin jedhin ishii. Atis hin jedhin. Anatu jedha of eegi. Fuudhaan godhamu ciqilee. Sinan jaalladha. Hin jettuun siifuu. Hin jettuun hin jettuun hin jedhin sin jedhi. Hin dubbatiin natu dubbata. Sinan jaalladha ijoollee. Sinan jaalladha anis. Yee hin dubbatiini. Anatu sin jaallata inni gurraacha argitanii. Anatu sin jaallata. Anatu sin jaallata nagaan gala warri galuuf Anatu sin taatanii. jaallata, Sii fayyuu. anatu sin Hin mul'attu. Sin jaallata. Warri galuu barbaadan nagaan gala warri gaaffii biraa qabdan illee na gaafadha isiniin deebisaa amma hin danda'e. YouTubeii kana immoo likeii godha subscribeii godha warri haaraa taatanii guddadha achumaani. Shiroo gabaadhaa bitattu biddee isinii haa baasu. Amma viidiyoo hambiraa walitti deebinutti malkaam qoyitaa. Ciao. Mwah.